Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkoon ni amanna. Ameen. Kabajamoota jaalatamoota maatiiwwan waaqayyoo, waaqayyoon kan jaalattan, waaqayyoo isiniin kan jaalatu hordoftoonni chaanaalii keenyaa wangeeltuubii biyya keenyattis biyya keenya ala kutaa biyyoota garaagaraatti argamtan akkam jirtu, akkam yoo nageessanii, akkamiin turtanii. Guyyaa har'aatiin kan nu ga'e waaqni keenya galannii fi ulfinni teessoo isaa aariyaam irratti isaaf haa ta'u. Maqaan haadha keenya qulqulleettii dubroo maariyaam, maqaan ishii ergamoonni waaqayyoo maqaan isaanii kan galatooman kan ulfaatan nuuf haa ta'u. Hinaaffaanii mana kee na nyaate. Baga torbee sadaffaa tsooma gooftaa keenya qoricha keenya Iyyesuus kiristoosiin mukuraabiitiin nagaatiin geessan baga wajjumaanuu geenye. Mukuraab jechuun maal jechuudha? Hiikkaan maqaa kanaa eessaatii dhufe yookiin immoo maal irraatii argame? Egaa akkuma beekamu torbeen sadaffaa waa'ee eenyu dubbatama? Torbee lammaffaa barnoota keenyaa keessatti soma guddaa torbee lammaffaa keessatti waa'ee qulqullummaa waaqayyoo fi qulqullummaa dilbataa bal'inaatiin waliin barachuun keenya ni yaadatama. Egaa guyyaa har'aa kana immoo torbeen sadaffaa mukuraab jedhama. Soomni gooftaa keenya qoricha keenya Iyyesuus kiristoos torbeen sadaffaa mukuraab jedhama. Mukuraab jechuun maal jechuudha? Hiikkaan maqaa kanaa immoo eessaatti dhufe? Garaagartummaan mukuraabii fi mana qulqullummaa yookiin immoo mana qulqullummaa har'a jiru maalidha kan jedhu bal'inaatiin waliitiin ni baranna. Anaaf dubbattii afaanii, isin immoo gurratti hin dhageessan, qalbiitti hin qalbeeffattan, anaafis isiniifis haa kennu. Ka'umsa barnoota keenya guyyaa har'aa kan taasifannu wangeela qulqullicha Yohaannis boqonnaa 2:14 gubbaa irratti dubbii jiru ni ta'a. Wantoota kana gaafa raawwattu mallattoo maalii nu argisiistaa ittiin jedhan? Mukuraab jechuun kakuu moofaa keessatti aarsaa dhiigaa, aarsaa foonii, aarsaa beelladootaa, gosa midhaanii, gosoota beelladootaa kan itti dhiyaachaa ture. Keessumaa seerota warra Ayihudootaa barachuudhaaf bakka qophaa'u ta'uusaa hundumti keenya beeku qabnaa jechuudha. Mukuraab jechuun walumaa gala mana qulqullummaa har'aarraatii garaagarummaa kan qabu, seera warra Ayihudootaa immoo ittiin barachuudhaaf kan ijaaramu, aarsaa kakuu moofaa isa baqee isa gubatee waaqayyoof aarsafamu kana kan keessatti ta'aa ture. Akka ta'e seenaa guyyaa har'aa kanarraa ni baranna. Hanga dhuma viidiyoo keenyaatti akka nu hordoftanii fi warreen miseensa haaraa taatan sabiskiraayibii gochuun akka nu dhaggeeffattan, warreen immoo miseensa taatan nu dhaggeeffachaa jirtan sheerii fi laayikii taasistanii barumsi kun, barumsi walitti fufiisaa kun namoota hundumaa bira akka qabuudhaaf akka nu deeggartan isin beeksisaa. Kallattumaan gara barnoota keenya guyyaa har'aatti ni ceena jechaadha. Guyyaa har'aa kana wangeela qulqullicha Yohaannis boqonnaa 2:14 gubbaa irra kan jiru jecha dubbii sagalee waaqayyoo ka'umsa taasifanne waliitiin ni ilaalla. Wangeela qulqullicha Yohaannis boqonnaa 2:14 gubbaa irratti akkana jedha: mana qulqullummaa keessattis sangootaa fi hoolota, gugeewwanii fi kanneen kana fakkaatan kan gurguran warra qarshii jijjiiran taa'anii argatee jedha. Gooftaan keenya qorichi keenya Iyyesuus kiristoos
gara mukraabitti gara mana qulqullummaatti gaafa dhufu namoonni mana isaa keessatti daldaala garaa garaa daldaaluudhaan kaan isaanii horii gurguru, kaan isaanii hoolaa gurguru, kaan isaanii immoo kormaa fi sangoota garaa garaa mana qulqullummaa keessatti dhiyeessanii, kaan isaanii immoo gugeewwan garaa garaa qabatanii, kaan isaanii immoo jijjiiruudhaan mana qulqullummaa kana keessatti hojii daldaalaa otoo isaan daldaalanii guyyaa kana argatee jedha. Guftaan keenya qorichi keenya Iyyesuus Kiristoos gara mukuraabii warra Ayihudootaatti gaafa dhufu manni isaa mana kadhannaati. Manni isaa namoonni waa'ee badii isaaniitiif, waa'ee cubbuu isaaniitiif, waa'ee gochaa isaaniitiif bakka itti kadhatan, bakka itti waaqayyootiin wal argan, bakka itti waa'ee badii isaaniittiin boo'an yoo ta'uyyuu kana bira darbee isaan garuu mukuraabii yookiin immoo bakka itti seera baratanii fi bakka itti dubbii sagalee waaqayyoo beekanitti mana daldaalaa gochuudhaan kaan isaanii hin gutu, kaan isaanii hin gurguru, kaan isaanii immoo qarshii jijjiiru turanii jedha. Yeroo kana gooftaan keenya qorichi keenya Iyyesuus Kiristoos qaccee qopheeffate, garaftuu qopheeffate, fo'aa qopheeffate warra mana isaa keessatti daldaalu, warra mana isaa keessatti nagadu, warra mana isaa keessatti buufatu, warra mana isaa keessatti qarshii jijjiiru kana hundumaa garafeenii isaan baaseenii jedha. Sanaan booda duuka bu'oonni isaa isa faana turan manni koo mana kadhannaati, manni koo bakka sagadaati, manni koo mana qulqullummaati, manni koo bakka itti hojii hafuuraa hojjetan malee hojii foonii, hojii daldaalaa, hojii qarshii wal jijjiiru bakka itti raawwatan miti. Isa inni jedhe hinaaffaan mana kee na nyaateera yaada jedhe duuka bu'oonni isaa yaadanii jedha. Egaa guyyaa har'aa kana waa'ee mukuraabiitiin gaafa yaannu mana qulqullummaa har'aa irraati garaagarummaa guddaa kan qabudha. Kakuu moofaa keessatti aarsaa kakuu moofaa kan itti taasifamaa ture, seerri kakuu moofaa kan itti baratamaa ture mukuraabii keessatti turee jedha yeroo sana. Mukuraabiin bakkuma garaagaraatti ijaarama. Beeta Maqdas yookiin immoo manni qulqullummaa har'aa kun immoo Yerusaalemiitiin alatti hin ijaaramuu jedha. Yeroo kana isaan kana gaafa raawwattu mallattoo maalii nu argisiistaa jechuudhaan warreen Ayihudootaa isa gaafatanii jedha. Mana kana diigaati. Mana qulqullummaa kana diigaati. Guyyaa sadaffaatti nan kaasa deebiseen ijaaraa jechuudhaan guftaan keenya qorichi keenya Iyyesuus Kiristoos guyyaa kana dubbatee jira. Gaafa inni kana jedhu waggaa 40tiif kan ijaarame mana qulqullummaa gatiin guddaa itti ba'e sana akkamitti isin diigaa? Immoo guyyaa sadaffaatti nan kaasa jedha. Akkamitti waan kun ta'uu danda'a yaada jedhu dhiyeessaniifi jedha. Sanaan booda inni jechaa kan jiru waa'ee du'uusaa, du'ee immoo guyyaa sadaffaatti du'a moo'ee ka'uusaa yommuu dubbatudha jechaadha. Wangeela Maatii Yohaannis boqonnaa 17 gubbaa irrattis fireen qamadii haadha ishiirraa buutee lafa keessatti tortortee yoo biqilte malee firee buufachuu hin dandeessu jedhee waa'ee du'uu isaa kana karaa biraas iccitii biraatiin dubbatee jira. Mana qulqullummaa isa keetti sagadamu kan caalu ilma namaati. Kabajni guddaan dura kennamuufi kan qabu manni qulqullummaa kan ijaaramu kabaja waaqayyoodhaaf.
Waaqayyo akka keessatti waaqeffamuudhaaf manni qulqullummaa ijaarama. Manni qulqullummaa ijaarsa isa dhoqqeedhaan isa gamoodhaan ijaarame caalu immoo ilma namaati. Asirratti hubachuu kan qabnu hinaaffaan mana keenya nyaateera. Abaarsa isaan si abaaranis narratti kufeera jechuudhaan kan dubbatame. Duka bu'oonni isaas yaadatani. Waaqayyo dhugumatti waa'ee mana isaatiif ni hinaafa. Waaqayyoon mana isaatiif ni hinaafa. Mana isaatiif ni yaada. Mana isaatiif ni dhiphata. Manni Waaqayyoo har'as bara keenya keessattis bakka sagadaa bakka kadhannaa ta'uun isaa hafee lafatti sanyummaan wal qoodan, lafatti sanyummaan wal jibban, lafatti namoonni wal qoqqoodanii hojii foonitti hojjetanii fi matta'aa fi gubboo itti fudhatan ta'eera manni qulqullummaa Waaqayyo. Maatiiwwan Waaqayyo hordoftoonni chaanaalii keenyaa hinaaffaan bakka gurguddaa lamatti qoodama. Hinaaffaa hafuuraa fi hinaaffaa fooniiti. Hinaaffaan foonii maaliif na caale? Maaliif guddate? Maaliif uffate? Maaliif ba'ee gale? Maaliif hojjettee nama taate? Maaliif hojjettee nama ta'e? Maaliif qashii argate? Maaliif fayyaa ta'e? Maaliif tasgabbaa'e? Maaliif gaa'ila uummate? Ijoollee dhashee gammachuu argate jedhanii namoonni namarratti jireenya namaa ilaalanii, argachuu namaa ilaalanii, guddachuu namaa ilaalanii, jijjiiramuu namaa ilaalanii namoonni hinaafan baay'een isaanii jiru. Inni kun hin fayyadu. Namni waan guddateef, namni waan argateef warri hinaafan, warreen akkasii kun hinaaffaa hafuuraa, hinaaffaa seexanaati. Seexanni yeroo hundumaa sagaduu keenya, tsoomuu keenya, argachuu keenya, Waaqayyoon walitti dhufuu keenya, qulqulloota kabajuu keenya, haadha isaa kabajuu keenya, fannoo kabajuu keenya, sabala kabajuu keenya yeroo hundumaa hin jaalatu. Warri immoo seexanni isaanirra bule guddachuu namaa arganii, jijjiiramuu namaa arganii, guddachuu namaa arganii namarratti hinaafan baay'oliin isaanii ni jiru. Kana bira darbee garuu hinaaffaan hafuuraa namni hojii qajeelummaa inni hojjetu ilaallee hojii hafuuraa inni hojjetu gaafa inni asiraatii baasu, gaafa inni bakuraatii baasu, gaafa inni qadaamaatii baasu, gaafa inni kennaa mana waaqayyootiif kennu, inni mana waaqayyoo ijaarsisu, inni mana waaqayyoo keessatti kennaa garaa garaa kennu, inni tajaajilu, inni kadhatu, inni soomu, inni gaabbii galu, inni fooniif dhiiga gooftaa fudhatu agarree akkasaa ta'een akkasaatti jabaadheetan anis amantaadhaan cimee deddeebi'uun qaba jenne hinaafuun hinaaffaa hafuuraa jedhama. Maarree namoonni kan hinaafanii fi waaqayyoon mana isaatti kan hinaafe garaagarummaa guddaa qaba. Manni isaa mana kadhannaa ta'uu qaba. Manni isaa bakka kabajaa ta'uu qaba. Manni isaa bakka waaqeffannoo ta'uu qaba malee hojiin foonii, gochaan foonii hundumaa bakka itti raawwatuu fi itti adeemsifamu ta'uu akka hin qabneedhaaf hinaaffaan mana kee na nyaate. Abaarsi si abaaranis narratti kufe. Akkuma ibiddaatti na gube jechuudhaan dubbatee jira. Maatiiwwan Waaqayyoo yemmuu manni Waaqayyoo jigu, yemmuu manni Waaqayyoo gubatu, yemmuu manni Waaqayyoo saamamu, yemmuu mana Waaqayyoo irratti namoonni sanyummaaf naannummaadhaan qindaa'anii gurmaa'anii hojii garaagaraa hojjetan nutti dhaga'amuu qaba. Maaliif jenne namoonni yemmuu waa'ee amantaa keenya irratti kaka'an, namoonni yemmuu isaan amantaa keenya jibban, namoonni yemmuu waa'ee amantaa keenyaa, hammeenyummaa amantaa keenyaa haasa'an keessi keenya nutti dhaga'amuu qaba. Anis kiristaanadha. Ga'een keessaa qaba. Namoonni yemmuu mana kiristaanaa jibbanii kallattiidhaan irratti wal gurmeessanii hojii garaagaraa hojjetan keessi keenya hinaaffaa akkasii kana hinaafuun dirqama hunduma keenyaati. Kanaaf egaa guyyaa kanaa garaagarummaan mana qulqullummaa yookiin immoo beeta maqdasii fi mukuraabii fardaa fi lafadha. Kakuu moofaa keessatti baakeenya addaamii qabee hanga Museetti aarsaan hedduun aareera yookiin immoo aarsaan dhiigaa hedduun
Waaqayyoof dhiyaateera. Gosti beellada hedduun waaqayyoof dhiyaateera. Hoolaan hedduun, kormi hedduun, sangaa hedduun, gugeen hedduun aarsaadhaaf baay'ee itti dhiyaateera. Inni sun garuu addunyaa kana fayyisuu hin dandeenye. Eegni hoolaa, eegni qotiyyoo, eegni beelladootaa fi bineensotaa addunyaa kana fayyisuu waan hin dandeenyeedhaaf namni hundumtuu immoo dandeettii kana gochuu korma qaluu, hoolaa qaluu, sangaa qaluu, korma qaluu hundi hin qabu. Inni qabu kan qaburraati. Inni hin qabne immoo bakkuma fidee yeroo sana aarsaa kana dhiyeessaa ture. Otoo har'aati aarsaa kana eenyutu dhiyeessa? Bara kana aarsaa dhiigaa dhiyeessinatoo taaneeti. Aarsaa dhiigaa waaqayyoof laannatoo ta'eeti. Hiyyeessi akka koof keessanii aarsaa kana dhiyeessuu hin danda'u jechaadha. Waaqa isaatiin wal arguu hin danda'u jechaadha. Isa kana waaqayyoon kan hambise har'a isaaf kan barbaachisu aarsaa dhiigaa, aarsaa beelladaa, aarsaa uumamaa otoo hin ta'in ofiisaatii aarsaas dhiyeesse, aarsaas fudhate, kennaas ta'e, fudhataas ta'e gooftaan keenya dhiyaateera. Har'as abbooliin keenya, ayyooliin keenya, namoonni baay'een yommuu isaan aarsaa dhiigaa dhiyeessan tabbatti ba'anii laga deemanii muka jalatti dhaqanii qaluudhaan, gubuudhaan, ciincessuudhaan yommuu isaan hafuura hamaatiif aarsaa kennan, yommuu isaan qaalluuf gabbaran, yommuu isaan jawweedhaaf qalan, yommuu isaan lagatti qalan, yommuu isaan muka jalatti qalan, yommuu isaan qarreetti ba'anii qalan har'as ni agarra. Har'umallee namoonni hin dammaqne hojii dukkanaa fi karaa dukkanaa deddeebi'aa jiran baay'een isaanii ni jiru jechaadha. Dammaquun nurra jira. Bara kana keessa waaqa dhiiga aarsinuuf, waaqa aarsaa dhiigaa barbaadu, waaqa foon barbaadu, waaqa qabeenya keenya nu harkaatiin nyaatu hin qabnu. Dhiiga isaatiin fayyineerra, dhiiga isaatiin bitamneerra, nuti ijoollee waadaati. Dhiiga isaatiin fayyinee har'a geenyeerra waan ta'eedhaaf waaqni keenya dhiiga hin barbaadu, laphee keenya barbaada. Kanaafidha uffata keessannaaf hin tarsaasinaa. Laphee keessannaaf tarsaasaa, laphee keessannaaf banaa. Inni kan barbaadu nuun malee qabeenya keenya miti. Inni kan barbaadu dhiiga isaa akka fudhannu malee dhiiga akkasaaf dhiyeessinu hin barbaadu. Foonsaa akka fudhannu malee foon akka dhiyeessinuuf hin barbaadu. Kanaafarras namoonni hin dammaqnee fi hojii dukkanaa bara dukkanaa kee deddeebi'an warri waaqa tolfama waaqessan, warri qaallutti bulan, warri seexanatti bulan, warri arbaarii jedhan, warri callee jedhan har'as hojii dukkanaa keessa jiru. Hojii dukkanaa kana keessaa ba'uu qabna. Gara waaqayyoo keenyatti deebi'uu qabna. Guyyaan fayyinaa har'adha. Har'a miti amma jedheera waan ta'eedhaaf galaatii har'atti boqonnaa jaha har'atti kaasne gaafa laallu. Kanaatiif egaa har'a amanuu qabna. Har'a gaabbii galuu qabna. Waaqa isa dhiiga barbaadu, isa foon barbaadu, isa gabbara barbaadu dhiisinee waaqa tola nu jaallate dhiiga isaa lolaasee lafee isaa cabsee isa nu jaallate sana isa waaqessuun dirqama keenya ta'a. Maaliif isa gatiin hin baaneef gatii baasuu hin qabnu? Isa dhiiga hin barbaanneef tola dhaqnee waaqessuu otoo dandeenyu guyyaa eeggatee, yeroo eeggatee, bara eeggatee gosa beelladaa, hoolaa, korma, waan garaagaraa, buqqurii, daddarbaa waaqa barbaannu lamuu hin gabbarru, qaalluuf lamuu hin jilbeeffannu, xonqaayiif lafuu hin jilbeeffannu, afur hamaaf lamuu hin jilbeeffannu. Amanuu kan qabnu waaqa keenya qofaadha. Waaqessuu kan qabnu waaqa keenya qofaadha.
Saganni fi galanni kan isaaf ta'u isa qofaa waan ta'eedhaaf kana beekne deddeebi'uun barbaachisaadha. Kanaaf egaa garaagarummaan mikuraabii fi mana qulqullummaa garaagarummaa guddaa qaba. Mikuraab yeroo sana bakkuma argametti ijaarama. Manni qulqullummaa yookiin immoo beeta maqdas kan jennu Iyyerusaalemiin alatti hin ijaaramu. Garaagarummaan isaa kakuu moofaatiif aarsaa horiiti. Aarsaa kakuu moofaa kan itti gaggeeffamaa ture, kan keessatti taasifamaa ture, kakuu haaraa keessatti garuu aarsaan dhiigaa sun hafee, kan beelladaa sun hafee, dhiiga kiristoositiin addunyaan hundumtiyyuu bilisa baheera. Nagaa argateera, tasgabbii argateera. Ijoollee Waaqayyoo taanee garbummaa kana keessaatii baaneerraa jechaadha. Isa kanaatiif hundi keenya kana barre, hundi keenya kana qabanne deddeebi'uun nurra jira. Soomuudhaan, sagaduudhaan, kadhachuudhaan gara laphee keenyaa keessatti deebine eenyummaa keenya barre Waaqa kana qofaadhaaf waaqeffannoo waaqummaa kabaja warri ta'uuf kabaja ulfinaa fi kabaja kennaa laannee fi deddeebi'uun hunduma keenyarra jira jechaadha. Isa kanaaf egaa jireenya keenya keetti hojii amantaa hojjechuudhaan keessumaa qulqullichi Yaaqoob guyyaa kana keessa kan dubbifamu keessaati boqonnaa 2:14 gubbaa irratti gaafa ilaallu amantiin hojii malee adda baate, amantiin hojii irraati adda baate kan duuteedha jedha. Amantiin hojii irraati adda baate. Namni amantii qabu amantiin isaa isa fayyisuu hin danda'u. Yeroo baay'ee namoonni baay'een kana gaafa dubbatan ni agarra. Hojii qulqullootaa dubbachuun, araarsummaa qulqullootaa haasa'uun, waa'ee xabalaa haasa'uun, waa'ee fannoo haasa'uun hin barbaachisu. Iyyasuus Kiristoos qofaatu fayyisaadha, jiraachisaadha jedhanii namoonni gaafa haasa'an kaleessa qabsuun rabboolii keenyaa akka himamu kan hin barbaanne, seenaa rabboolii keenyaa akka dubbatamu kan hin barbaanne, waa'ee isaanii akka ragaa baanuuf kan hin barbaanne baay'ulii isaanii jiru. Amantiin qofaa isaa nama hin fayyisu hojii malee. Amantiin hojii malee walirraa gargar baate, amantiin hojii malee taasifamu kan duuteedha jedheetu himamee jira. Hojii amantaa hojjechuudhaan, amanuudhaan waa lamman kana bakka tokkotti qindeessinee wal simsiisinee deddeebi'uun barbaachisaadha jechaadha. Hunduma keenyaaf kan nu fayyadu isa kanadha. 1, 2, 3 jennee 7 mikuraabii irra geenye jirraa. Mikuraabiin kun moggaasa maqaa kanaa kan inni argate qulqullichi Yaared faaruu inni faarfate beekaan hayyuun mana amantaa keenyaa faaruu inni faarfate irraatii kan argatedha. Bo'aa Iyyesuusii mikuraaba Ayihud jechuudhaan Iyyesuus gara mikuraaba warra Ayihudootaatti seene maal godhe? Mana qulqullummaa isaatiif kabaja ta'u namoonni kabajuu akka isaan qaban, ulfina mana qulqullummaa isaatiif ta'uu qabu guyyaa itti lallabe warra hamoota, warra jal'oota, warra mana isaa maqaa godhatanii, dawoo godhatanii daldaala foonii, waa'ee sanyummaa, warra naannummaa, warra hojjetan guyyaa inni itti garafee baasedha. Inni kun fakkeenyi biraa warri har'a maqaa Waaqayyootiin mana Waaqayyoo keessatti daldaalan, hojii foonii hojjetan, hojii hafuuraa dhiisanii, yaada foonii dalagan guyyaa murtoo sana Waaqayyoon mana isaa keessa akka isaan baasus fakkeenya kanaatiin fakkeeffameetu jira jechuudha. Maatiiwwan Waaqayyoo nutoo maal hojjechaa jirra? Akkamitti mana qulqullummaa deddeebi'aa jirra? Akkamitti qaddasiisuudhaaf deemaa jirra? Akkamitti kadhannaadhaaf deemaa jirra? Akkamitti gaabbii galuudhaaf deemaa jirra? Mana qulqullummaa gaafa deemnu of eeggannoon taasisaa jirru maalidha? Qulqullummaa nuti raawwachaa jirru maalidha? Bifa kamiin deddeebine mana qulqullummaa kadhannaadhaaf, sirna qulqulleessa irratti hirmaachuudhaaf, hojiiwwan eebbaa garaagaraa hojjechuudhaaf deddeebi'aa jira yaada jedhu hunduma keenyaaf gaaffii ta'uu danda'a. Deebiin isaa numa harka jira. Seeraa fi heeraatiin
dambi mana manta eganne sagadaf kadannaf somaf sirna qulqullee saratti hirmaachuudhaaf deddeebi'uun nurra jira. Mukuraabiin moggaasa maqaa kana qulqullichi Yaared faaruu inni faarfate irraa kan argatedha. Mukuraabiin kakumoo faa keessatti aarsaan dhiigaa, aarsaan foonii, aarsaan midhaanii fi kanneen biroo kan itti dhiyaatan gaafa ta'u, garaagarummaa mana qulqullummaa har'aatiin Waaqayyo isaan kana aarsaa dhiigaa kana hambiseetu, aarsaa dhiigasaa foon beelladaa hambiseetu, foonsaa dhiyeessee foon koo nyaadhaa, dhiiga koo dhugaa jechuudhaan kan nuuf laate, tola kan nuuf kenname, gatii kan ittiin baasne, korma qalaa kan hin jedhamne, sangaa qalaa kan hin jedhamne, ra'ee hoolaa qalaa kan hin jedhamne, gosa beelladootaa naaf fidaa kan hin jedhamne, ofii keenyaa dhiyaanne isa fudhanne, foon isaa dhiiga isaa fudhanne, gaabbii gallee amantaatti cimee dhaabanne hanga dhumaatti deddeebi'uun hunduma keenya irra jira. Hordoftoonni chaanaalii keenyaa sabiskiraayibii gootanii hordofaa jirtan, laayikii fi sheerii taasistanii waliif dabarsaa jirtan guddaa galatooma, guddaa kabajama, kabaja argadhaa, ulfina argadhaa. Waaqayyo isinaa kabaju jalqaba keessan otoo hin ta'in xumura keessan isiniifaa bareechuu, yaada, gaaffii, waan isin hin galle kan qabdan karaa waadaafannoo miidiyaas, karaa wangeeltuubiis, chaanaaliiwwan keenya lamman kana warreen sabiskiraayibii gootan guddaa galatoomaa. Laayikis sheeriis taatanii gareewwan qabdan irratti, waldoota qabdan irratti dabarsitanii dubbiin kun dubbii Waaqayyooti. Sagaleen kun sagalee mana kiristaanaa keenyaati. Barumsi kun barumsa dubbii sagalee Waaqayyooti jettanii kallattii garaa garaatiin kan nu deeggartanii, kan nu duukaa buutanii, yaada gaarii nuuf ergitanii, nu jajjabeessaa kan jirtan hunduma keessan guddaa galatoomaa jechuun isin galateeffannaa. Nuuf jiraadhaa. Yaada qabdan diskiripshin booksii irratti karaa lakkoofsa bilbilaa Duwwaa 9 12 20 85 63 yookiin Duwwaa 9 11 13 85 66 jettanii karaa waasaappiis, karaa telegiraamiis yaada qabdan nu qooduu dandeessu. Inni biraan isinirraa kan eegnu yaada gaarii, yaada ciminaa qofaa miti. Yaada sirrachuu qabu, adeemsa dhiyeensa barnootaa, gaaffii isiniif galle, gaaffii shakkitootaa, waan irratti barachuu barbaaddan, waan fedha keessan, waan isin barbaachisu akka miidiyaa keenya lammaniitti waan guutamuu qabu hundumaa akka isinii guunnuuf, akka nu gaafattan, akka nus deeggartan, akka waliifis dabarsitan sabiskiraayibii gochuun immoo qofa otoo hin ta'in mallattoo bilbilaa ishee gurraatti, ishee gubbaarra jirtu tuqnee barumsa yeroo hundumaa isinii kennamu, barumsa waqtawaa ta'e kana akka isiniin bira qaqqabuudhaaf ga'ee keessan taphachuun egaa kan hunduma keessanii ta'uu qabaa. Anaaf dubbatti afaanii kenne cimina isaatiin, jabina isaatiin na eegalee, na kakaasee, na eegalsiisee immoo kan nu xumursiise, akkan isin tajaajilu, waa'ee isaa akkan ragaa ba'u, dubbii isaa akkan dubbadhuuf kan na taasise Waaqa abboolii keenyaaf galanni, ulfinni teessoo isaa aariyaam irratti isaatiif haa ta'u. Guddaa galatoomaa. Naaf jiraadhaa, ulfina argadhaa. Torbeen itti aanu maal jedhamaa? Torbee arfaffaa, barumsa torbee arfaffaatiin wal agarraa. Hanga sanaatti nagaatiin naa tura. Waaqayyo hunda keessan isinaa eebbisu, hunda keessan isinaa eegu, waan hamaa irraatii isinaa deebisu. Nagaatiin baatan, nagaatiin biyya keessanitti, nagaatiin gara maatii keessanitti Waaqayyoon deebisee isinaa galchu. Nagaatiin naa oola. Waaqayyo isin faanaa ta'u. Hunduma keessan Waaqayyoon isin haa eebbisu. Horaa bulaa deebanaa. Waaqayyo isin faanaa ta'u.